Namoonni baay'een obboloonni Ruutaa maaliif callee jedhanii kan jedhamu ni jira jechuudha. Obboloonni Ruutaa maaliif akka callee jedhanii yeroota darbanii Buchee faana meela haasoftee turte jechuudha. Innis nuti Ruutaadhaan yeroo baay'ee gorsineerra. Namni ishii jaalatu jira. Dasitaanii ishii faana ta'uudhaaf gatii guddaa kaffalaa jira. Amala qabeessadha. Ishiin immoo diddeetoo jirti. Waan nuti beeknu hin qabnu. Namoonni bilbilaan kallattiilee garaagaraa irraati nu bilbilaniiti maalidhaan akkanaa kan isaan nuun jechaatoo jiranii. Ishiin maatii ishiis abaarsisaa jirti. Ofiisii kabajuu hin dandeenye. Isa kanaafiyyuu hanga ta'etti adeemanii jetteetoo jirti jechuudha. Shama akkam jirtu hordoftoonni lammii fi keessummaa marti keessan siniin jecha warri maatii naaf hin taane maatii akkanaa taatan siniin jechuu barbaada. Isa kanaadha gooftaan koo sin haa heebbisu. Egaa wanti Efaa fi Ruutaan gochaa jiranii baay'ee wanta nama jibbisiisudha. Efaan eenyummaa isaa hin beeku. Ruutaanis immoo maaliif maqaa kanaa fi eenyummaa kana fudhattee akka baate wanti beekamu hin jiru jechuudha. Isa immoo Hermeellaanii dhuftee ofishiitti dhaafee gidduu galtee carraa kaleessa Ruutaa qaqqabeetu ishii qaqqabe kan jedhamuufis immoo ishiitu kenne dabarsee alfalligin fudhadhu kan jedheen ishiidha jechuudha. Qabrarra jedhee jechuudha. Dhaadanaas immoo dhaadachaa turteetti dhiyoo keessattuu edda qalabatiin godhamee baay'ee tokko kan isheen waamteessi na ilaalii Tobeel ji'a 2 waggaa tokko siin jedhu ji'a 3 na ilaalii jetteeni jechuudha. Sana booda eegaayi mana jinni akka deddeeman eessa akka ta'ellee namoonni qoqqorachaa akka jiranidha jechuudha kan dubbatamaa jiru. Isa kanaafiyyuu Abrahaam kiyyoo kana keessaa hin ba'a. Kiyyoo kana keessaa hin ba'a. Namoonni baay'een waan akkanaa keessa galanii hin ba'u waan ta'eef jechuudha. Namni kun immoo kiyyoo kana keessa ba'uudhaaf nama isa barbaachisa, nama isa hubatu jechuudha. Hermeellaan achitti simmeetaawwi taateetti isas hubachuu yaalteetti nagaasaas miti jetteetti akkasumallee mikiin illee jechuudha maalan itti haasaa hasiinooftuu jechaanii kan turaranii jechuudha. Innis immoo numiti kan oofuu isaantu dhufe waan ta'eef isaan hundeemu jechaanii kan turte jechuudha. Kinoo kaayii akka jalaa hin sochoone yookiin immoo akka jalaa hin deemnee fi harka ishii lamaaniin gixximmi gootee qabdeetu jirti. Yeroo sanatti illee Hermeellaan illee jechuudha haalli isheen ittiin sossobaa turte ijaan immoo Hermeellaa barbaadaa akka ture ofitti qabeellee ammachaa akka turedha jechuudha. Afurichi amanamaa miti dhaabbataa miti jechuudha. Ruutaa faana dhaabbataa miti jechuudha. Jedhi jedhaniiti akkasumallee ani Ruutaa faanaan ta'a jedhiini ati immoo anaaf obboleettii kiyyadha. Kanaaf iyyuu akka obboleettii tan si ilaala gaafa inni jedhu obbolummaan iyyuu hin barbaachisu kanaa booddeedha kan jedhamaa jiru. Wanti akkasii hin jiru Ruutaa hin amaniin ati waan barbaaddee hin amaniin namni wanni akka keetii carcar jedhan jiru argaan jira. I don't care hojiidha gara fuulduraati. Ani hojii hojjechaan jira. Dolar inna isa kanadha siniin jechuu barbaada. Inna dubartii ulfaa hin barbaadu jedhee achi xumuratee asitti qalabatitti godhatee isa kanaaf iyyuu jechuudha. Kuni wanta nama yaaddessu hin qabu. Hermeellaan obsuu si barbaachisa. Ani kan hin jedhu yeroo kufte sana jechuudha. Kolidariin dallichaa yoo dheera ta'e dhugaa mataa yoo dheera ta'e rakkisaadha jechuudha. Akkasumas immoo naasuudhaan sin barbaadu inni jedheeni akka obboleetti tan si ilaala waan inni jedheeni isa ishii keessa jiru yookiin immoo isa keessa jirtu kana yaadattee sammuun ishii ani hin beeku jechuudha akka kiyyatti. Egaa hospitaala seemteetti jedhameetoo inni jira jechuudha. Hiyyaalamtee Abiraamillee funuunaan qabee jira jedhameetoo jira jechuudha. Hundumti isaayyuu immoo beekamaadha jechuudha. Wanti ta'aatoo jiru wanti irratti godhamaatoo jiru ifaan jechuudha. Eenyumayyuu goyoomsuu yookiin immoo shaffata gochuun hin danda'amu jechuudha. Inna jabaadhu itti fufii milkooftaa gara fuulduraa jiruun kee baay'ee bareedaadha. Baay'ee bareedaadha jechuudha. Ani abbaa mucaa kee ta'uyyuu nan shakka baasawee abbaa mucaa kee ta'uyyuu ani karaa kiyya nan shakka jechuudha. Abbaa dhalahuu fi boruttiin dhalloo fi maqaa sana waamamu boruttiin wal argan ija maaliin akka ta'e naaf hin galu jechuudha. Naaf hin galu hanga Abiraan bartullee hanga sabaan bartu hanga obbolootaa hin bartu Ruutaa isa dhugaan siin jedhe jechuudha. Ati
kanatti murteeffattee fi kanatti karoorfattee dubartii kana boochisuuf dubartii kana gaddisiisuuf hin ta'ummoo wanti yaadisiisuuf hin ta'u abadan jaalattu zibbitus irra deddeebinee sitti himna Abrahaam si faana hin ta'u. Abrahaam akka si faana ta'u akkati haadha mucaa isaa ta'uu taate akkati dhugumaan lafa onaatti yookiin immoo gaafa umtuu hin jirre akkati wajjiniin dabarsite akka Abrahaam iyyaanne akka dhaabbatee of hin hubanne kan godhe hojii keeti. Hojii kee hojii hojjettee ati agarsiisaa jirtu. Jabaadhu siin jedhan jechuudha. Tokkommoo maal jedhaayyuu ilka faraadaa wayii jechuudha kaleessa EUL ni jedhamu suni ruuttaani tonqolaa waan goote hin qabdu jaalatee barbaadeeti kaleessayyuu akkatti itti deebi'u qaana heetidha maal ta'eetidha kan jechaatu turan jechuudha. Abrahaam waan qaana hin qabu baazawwee yeroo baay'ee deebi'eera yeroo baay'ee galeera yeroo 2 galeera galee gaafa qorichaanis galfatteetti akka sosobuu wayis taate ofitti deebisteeti anis hin fedhu jettee irratti lafa dhiitteetti jechuudha. Kanaaf iyyuu barbaaddee osoo hin taane Ermeelaan boochisuuf barbaaddee osoo hin taane haalooshii yeroo garaatti baatte sana deeffachuufi kun ifadha. Kun ifadha. Qormaata kana keessa immoo hin darba Abrahaam. Abbaa dhalootaa, abbaa warra beelaanii, abbaa warra hojii hin qabneeti Abrahaam. Namoota baay'ee kaaseera. Dhugaa dubbachuuf namoota baay'ee kaaseera. Nama bira darbu miti Abrahaam. Isa immoo viidiyoo irratti argamuun alatti immoo viidiyoon alaa maal akka hin hojjetu. Kanaaf iyyuu gaa'ila isaa irratti hojii kana akka hojjetu kan godhes haadha manaadha. Haadha manaa. Ermeelaan achi waan jibbame yookiin immoo achi ulfina waan dhabeef Ermeelaan gaafa isatti sittu gaafa jaalala isatti agarsiistu inni sitti siqe. Ermeelaan qobaashi omaan finne. Ermeelaan qobaashi Abrahaamin kan shii godhachuu hin dandeenye. Fedhii qaba Abrahaam. Fedhii qaba. Of dhiiseera gadi of kenneera Ermeelaatti jechuudha. Kun kanaafiyyuu ifadha jechuudha. Abshir Ermeelaa galma ga'een beeku hojiin jinni siin jennee jirra. Iddoon isaa muraasumadha. Indiigama maasarichi indiigama goojichi isa kanaafiyyuu moo'ichi kan waaqayyooti sabala galchaa kadhadhaa fi tiriitii godhaa kanarra wanta hin jiru. Macheem namni otoo akkatti ilaalanii obboloonni calin jedhan kunoo maayinni isa dhugaan siin jedhame ani naan galle ifaan maal ta'e qo'a naan galle ifaan maalidha garaansaa ifaan maalidha garaansaan jedhe maaliif akkas ta'e mucaan maaf dorrobe akkattiin dubartii garaatti baat tokko ta'e siiraas dhugaan siin jedhame afuurri jaalalaa kuni garan taanetti adeema isaan nama of jaalachiisuudhaaf gaafa jedhanii waan akkasii kana waan kanaa godhanii garan taanetti yeroo adeemu ba'aan taane yeroo nama baachisu inni jiraata jechuudha. Dhaggeeffachaan jiran warra gaasixoota baasawee jechuudha. Akkasiifin akka inni na jaalatuufin akkas godhe jedhanii wantichi aqxaacha biraa yeroo geeddaru qaama namaa yeroo dhiyeessisu qaama namaa yeroo tottorsu namoonni bineensa yeroo gottotanii karaarra adeemanii nama dinqii ajab jedhutti keessattuu magaalaa Finfinnee kana keessatti wanti akkanaa kun hin jira jechuudha. Ani dhugaa dubbachuudhaaf taanaanii efaayyuu hin beekan sodaa dheeraaf jechuudha dhugaan siniin jedhe. Kana duras immoo argitaniitu mucaa biyya Ameerikaa ture eessumni isaa bineensaaf isa kennee achi marfee waraananii gaafa marfee waraananiyyuu mucaan akka ulfaa ta'e. Ji'a 5tti deebi'ee Itoophiyaatti gale. Gaafa inni Itoophiyaatti galuu dhokate mana dhokatee kireeffatee ala sanaan osoo jiru abbaan miti mana kiraa maaliif mana keessaan ba'u jedhamee garaansaa dhiita'ee gaafa minaamina jedhamu ordofiin garaagaraa gaafa irratti taasifamu haadha isaa faana wal barsiisan. Haadha isaa faana gaafa wal barsiisanii haati boochee akka maraatte. Viidiyoo sana irraa hojjedheera. Haati boochee gaafa irraa maraattee jettu booda maaltu ta'eeti yaaliin irratti gaggeeffame. Dhoksaatti inni mana hakimiin dhaquyyuu jedhee
bakka baay'ee soboo haa jiru akkamittiin da'uu danda'a jedhametoo jedhamu lakkaa isaanii hafuura jawween akka keessatti horuudhaaf kan isaan qoricha sana waraanan jechuudha. Yeroo kana keessatti baqassanii jechuudha. Baqassanii keessaa baasanii mucaan sun deebi'ee nama ta'e. Hojii illee dhaabbanni gaazexaa sanaa qaxaree hojii bareedaa galee haadha isaallee jechuudha mana qabalee keessaa baasee haati isaa isaan ala dhalan qabdu isaan ala waan tokkoyyuu hin qabdu turte abbaan mucaa sanaa irraa du'anii jechuudha. Baay'ee tokko haati jechuudha akkan ta'in taate Waaqayyo garuu yeroo isaatti yaadatee garuu mar'imaan isaa operaashinii ta'eera jechuudha. Operaashinii ta'eera mucaan sun jechuudha. Kanaaf iyyuu ani ifaanan sodaadhe. Ifaa garaan isaa maayin siiras inaa lillahi yaa rabbi. Isa dhugaa itti kan irra caalakoo kan isaati guddateetoo jira. Nani egaa waan hin dhaga'ee fi waan hin argee waan keessa bubuusee dubbadhe natti tolaa jechuu barbaada. Warri abaartan itti fufaa warri komentii barreessitan itti fufaa bichaa jechuudha laayikii komentii godha iddoo bakka maalin sinin jedha barreessa waan barbaadan waan sinin jedha anastu sinin feeyyame isa kana sinin jechuu jaaladha gaayii obbuloota rootaattis ittiin faradamu waan cal jedhaniif qabu osoo waan tokko rootaa Abrahaam godheera ta'e kaleessa hin dhufu turanii gada hin dhufu turanii isaan garuu hin dhufne jechuudha. Sababni isaayyuu obboleetti isaanii waan hin taane gochaa jira waan ta'eef maal ba'anii maal haasa'u kanaaf iyyuu bakka callisuu filataniiru jechuudha. Dhugaadha kun baay'ee nama gaddisiisa jala jalaan hin agarra jechuudha. Isa kaleessa viidiyoo isa kaleessa hojjetan immoo har'a nu gallakkisu waan ta'eef jechuudha. Isa kanadha baay'ee nama yaaddayna warreen bochanni jirtu kallattiilee garaagaraadhaan boo'ina isiniin jechuu barbaada irra deddeebi'ee isiniin jedha warra afaan Oromoon dhaga'an jettan immoo hin dhaga'u garuu immoo namni YouTube nama kamii hundumaayyuu dhaga'ee hin xumuru jechuudha. Sijjammaru YouTube nama hunduma dhaggeeffachuun akkamittiin ta'a hin ta'uu maleessaayi. Isa kana isiniin jechuun barbaada. Obboleessi kun immoo irraa ta'e kun immoo hin fayya bakka raatu. Jigise tokko fa'i kufee oole sijjammar jechuudha. Isa kana eebbifama.